Ida'amuu. Abiy Ahmed, PhD, Fulbaanaa 2012 akka lakkoobsa Itoophiyaa, Finfinnee. Galata. Ilaalchi ida'amuu keessa kiyyatti erga bilchaataa dhufee booda, qooqa kiyya keessaa erga burqee fi wayita ani namoota birootiif qooduu eegalee kaasee sadarkaa amma irra jiru kana kan ga'e kunoo yaadaa fi ilaalchuma ida'amuutiini. Ilaalchi ida'amuu akka gabbatu, akka babal'atuu fi haala waliigalaatiin jireenya dhuunfaa fi hawaasummaa hammachuu bifa danda'uun boca sirrii akka qabaatuuf yaada isaa fudhachuun, babal'isuun, qeequu fi gabbisuun kan na deeggaran hiriyoota kiyya, waayiloota hojii fi jaalleewwan qabsoo galateeffachuun barbaada. Akkasumas kitaaba kana haala kanaan akka qophaa'u wixinee isaa dubbisuun, gabbisuu fi gulaaluun kanneen deeggarsa naa taasisan aanteewwan koo hunda nan galateeffadha. Waa dura. Bashaashaa. Olmaa fi galiin bilaasha. Waa hubachuu bira yeroo ani hin ga'iinii fi bara ijoollummaa kiyya ani waa ifatti hin hubanne sanatti, wal utubuu fi walitti dhufeenya irraa haala ol fagoo ta'een hidhatni humnoota uumamaa fi wal keessa jiraachuun isaanii sammuu koo daa'imummaa irratti barreeffame. Barsiistuun kiyya waa'ee da'amuu na barsiiste uumamaa. Boronqiin ishee immoo bashaashaa. Ganda dhaloota koo gabatee gurraachi immoo sammuu kiyya daa'imummaati. Uumamni karaa bashaashaatiin sammuu kiyya daa'imummaa irratti waa hedduu barreessiteetti. Bashaashaan waan ijaan hin mul'annedha. Uumamaan lalistuu ta'uun ishee Biyyoon ishee uumama magariisa of irratti biqilche. Bishaan lagaa fi bokkaan samii irraa biyyoo ishee gabbachiise. Bari'uu eeguudhaan biiftuun ganamaan baatu, bubbeen baala garaa garaa keessa looyee darbu, wayita sanatti haalaan hubachuu baadhus, ergaa guddaa bifa danuun uumaa tokko irraa madduun wal duukaa akka bobba'an ta'uu isaa dhugaa jiru na keessatti barreessaa turte. Boodarra guddadhee yeroo ani gaafadhu, Dubbisee yoon hubadhu, sagaleen humnoota uumamaa sun hundi walitti ida'amuun jireenya biyya lafaa itti fufsiisuuf wal faana akka hiriiraniin hubadhe. Yaadni ida'amuu waa'ee jireenyaa yaaduu wayita ani eegale irraa jalqabee na faana guddate. Wayita ani daa'ima ture innis anuma faana daa'ima. Dargaggoomnaan na faana dargaggoome. Ammoo ga'eessa ta'ee sadarkaa garaa garaatti itti gaafatamummaa biyyaa wayita ani fudhadhe na faana bilchaachuudhaan sadarkaa baay'ee olaanaatti biyya koo biyya ani tajaajilaa jiruuf yaada ani filadhuuf ta'uu danda'e. Yaadni ida'amuu kan hunda keenyaati. Maddi isaas ta'e burqaawwan itti burquun yaada kana gabbisan seenaa keenya bara baraa keessa kan turanii fi kan jiran aadaan biyya keenyaa keessa jiru garaa garaa ciniinsifatee kan dhalee fi duudhaalee dhahannaan onnee uummata keenyaa ittiin caqafame bira darbees seera uumaa fi uumamaa keessaa waan maddeef rakkoowwan keenya bu'uuraaf furmaata akka ta'u shakkii hin qabu. Yaadni ida'amuu ana keessatti bilchaatee bifa falaasamaa qabaachaa kan dhufe yeroo garaa garaatti dhaabbilee gara garaa keessatti itti gaafatamummaan wayita ani hojjechaa turetti. Yaadicha duudhaa hooggansaa fi qaama aadaa ijaarsa dhaabbilee akka ta'u gochuu ergan danda'ee boodadha. Keessattuu adeemsa hundeeffama Ejensii Odeeffannoo Nageenya Biyyaa akkasumas erga hundeeffamee booda yeroo ani achi ture bara 1999 hanga 2002tti yaadni ida'amuu furtuu duudhaa dhaabbilee akka ta'u haaluma kanaan dhaabbileen gara garaa biyya keessaa fi biyya alaa jiranis yaaduma ida'amuu kanaan akka ilaalamuu fi qoratamuu danda'an hubachuu fi arguu danda'eera. Jiddugala Saayinsii fi Teeknooloojii akkasumas Ministeera Saayinsii fi Teeknooloojii keessa wayita ani turetti ida'amuun duudhaa furtuu dhaabbatichaa, yaada furtuu aadaa fi quunnamtii dhaabbilee ta'ee akka mul'atu gochuu danda'eera. Turtii kiyya dhaabbilee kanneen keessa turetti yaadichi gamtaa fi abdii uumuudhaan hojjettoonni dhaabbatichaa kaka'umsa guddaadhaan halkanii fi guyyaa akka hojjetanii fi miira jaalala biyyaatiin gahee mataa isaanii akka gumaachan gochuu danda'uu isaa. Qabatamaan arguu danda'eera. Ijoollummaa kiyya irraa eegalee mana barumsaa fi bu'aa bayii jireenyaa irraa beekumsaa fi dandeettii ani argadheen wanti guddaa ani hubadhe yoo jiraate, humnaa fi anniisaa ida'amuutiin rakkoon jireenyaa hin furamne, riqichi qormaataa hin ce'amne, rakkoon hamaa danqaa namatti ta'u akka hin dadhabamne ta'uu isaati. Jireenya kiyya keessatti kan ani argee fi hubadheen alatti, seenaa milkaa'ina biyya keenyaa waggoota hedduu lakkoofsise keessatti shoorri yaada ida'amuu ol aanaa akka ta'e hubachuun ulfaataa hin ta'u. Seenaa keenya keessatti carraawwan nuti ittiin milkoofne hunduu kallattiin yookiin alkallattiin bu'aa milkaa'ina ida'amuuti. Biyyoonni Awurooppaa muraasni imaammata babal'ifannaa gita bittaatiin geggeeffamanii biyyoota qaqqaban yookiin ga'an hunda yeroo gabaabaa keessatti qircachuun harka ofii keessa yeroo galfatan, nuti ammoo humna weeraraa Xaaliyaanii saffisaan gombisuu kan dandeenye sababa ida'amneefidha. Waa'ee humnaa fi anniisaa ida'amuu gaarreen Adawaa caalaa ragaa kan ta'u hin jiru. Umrii daa'imummaa kootiin waggoottan raayyaa ittisa biyyaa keessa loltummaadhaan hojjechaa turetti carraa bakkeewwan biyya keenya hunda naannee daawwachuu fi carraa uummata irraa fagaatanii jiraachuu argadheen ture. Barmaatilee garagaraa, duudhaalee, sirnoota, aadaalee fi haala jiruu fi jireenya uummatichaa daawwadheera. Eenyummaan dhugaa dhala namaa ennaa ilaalamu, dirree waraanaatti waraanni wayita geggeeffamu taateewwan na mudatan muraasa keessatti eenyummaa Itoophiyaa daawwachuu danda'eera. Itoophiyaanonni wal danda'uun, jaalalaan, ollummaan qofa osoo hin taane eenyummaa obbolummaa isaaniitiin akka gargar hin baanetti hidhamanii kan uumaman, akka gargar hin baanetti kan wal jaalatanii fi kan wal makanidha. Faallaa aadaa ida'amuu gaarii qabnuutiin ala jibbaan, haaloodhaan, akkasumas sababa xaxanii wal kuffisuu keenyaatiin addunyaa gubbaatti biyya keenya fakkeenya hiyyummaa fi duubatti hafummaa taasifnee jirra. Dacheen ishee dirree waraanaa fi dhiigaa, uummanni ishees fakkeenya godaantotaa akka ta'an taasifneerra. Wal tumsuu dhabuun, wal deeggaruu dhabuun, akkasumas wal jaalachuu dhabuun eenyummaa keenya salphinaaf, biyya keenya maraammartoo uraa lilmoo keessaa hin baanee fi jeequmsa hamaa keessa galchinee jirra. Karaan baay'ee rakkisaan kun afaan boollaa irra ga'uu isaatiin osoo hin furamin, dhidhima rakkoo keessaa ba'uu hin dandeenye keessa osoo nu hin galchiin asumatti dhaabbachuu qaba. Kana gochuufis yeroon isaa ammuma. Sababuma kanaaf ture ida'amuun yaada yeroon barbaadu kan ta'ee argameef. Jechi ida'amuu jedhu hiikkaa kallattiin itti kennamu qofaa osoo hin taane, dhimmoota siyaasaa fi siyaas-dinagdee biyya keenyaa keessatti rakkoowwan nu mudatan keessa darbinee jijjiirama barbaadamu fiduuf ida'amuu akka golgaa yaada furmaataatti fudhachuun filannoo furmaataa garaagaraa ani keessatti hirmaachisee ilaaluudha. Armaan olitti akkuma eerametti maddi yaada ida'amuu uumamaa fi duudhaalee uummata keenyaa yoo ta'an, haalli ittiin dagaaguu danda'an immoo hojiiwwan qorannoo, barreeffamoota garaagaraa, waltajjiiwwan garagaraa irratti marii hooggansa dhaabaatiif qopheessee mudannoowwan tibba sanatti mudachaa turan ilaalchisee hubannoo fi murtoo mootummaatiif ni fayyada jechuun sanada garaagaraa wayita sana dhiheesse. Yeroo garagaraatti hojjettoonnii fi hooggantoonni mootummaa garagaraa, akkasumas barreeffamoota leenjii barsiisotaa fi bulchiinsa dhaabbilee barnootaa olaanaatiif dhiyeessedha. Haalli qabatamaa biyya keenyaa ammaan kana jiruu fi akeeka galma isaa akeekuu akkuma qabu, yaada ida'amuu kana yaada furtuu rakkoo biyya keenyaa taasisee yeroon dhiyeessu, yaadichi muuxannoo hojii fi seenaa jireenya dhuunfaa kiyyaan hidhata qabaachuu bira darbee aadaa fi haala jireenya uummata keenyaa, akkasumas uumama dhala namaa keessatti iddoo guddaa qabatee akka adeemu amanuudhaani. Yaadichi bu'uura hawaasummaa fi qorqalbii uummataa irratti hundaa'uun isaa kan hubatame waan ta'eef furtuu rakkoo keenyaa akka ta'u shakkii hin qabu. Yaada kana barreessuuf wayita ani ka'us, Waa hunda bakka tokkotti fuula murtaa'e irratti barreessee nan xumura jechuun yaadee miti. Kitaabni kun isa jalqabaati malee isa dhumaa miti. Ka'umsa malee isa goolabaa akka hin taane akka hubatamun barbaada. Dubbisa gaarii. Seensa. Tibba dhuma sirna moototaa Zawudaawwii Aggazaaz mootii Tafarii yeroo gara aangootti dhufanii booda ejjennoon Itoophiyaa akka biyyaatti hordoftu ilaalchaa fi sirna biyyoota Awurooppaatiin bocame ture. Waa hunda akka biyyoota dhihaa gochuuf yeroo itti socho'an rakkoowwan keenya furuuf tooftaa warra dhihaa wayita itti hordofne. Imaammata barnootaa fi dhimmoota biroo dhugeeffannoo dinagdee fi siyaasaatiin walqabatan gara kan warra Awurooppaatti akka dhundhulu tibba harka keenya isaanitti kennanne ture. Warraaqsaan booda adeemsi kunis ni jijjiirame. Fuula keenya Ameerikaa fi Ingilizii irraa gara Gamtaa Sooviyeetii fi Chaayinaa, biyyoota Lixaa Awurooppaa fi Ameerikaa Kaabaa irraa gara Baha Awurooppaa fi Baha Fagoo Eeshiyaatti naannessine. Yeroo sanarraa eegalee amma har'aatti darbee darbee gara biyyoota dhidhimaatti fuula naannessina ta'a malee yaad-qalbiin keenya guutummaan kan irra boqote addunyaa gara bahaa irratti. Ta'us garuu kan duraa caalaa wanti haaraan hin uumamne. Hanga gara alaa ilaallee gara keessa keenyaatti waan hin ilaalleef. Rakkoo biyya keenyaatiif furmaata beekumsa duudhaa keenyaatiin waan hin barbaanneef. Rakkoowwan keenya bifa isaanii jijjiirratan malee hin badne. Dhugeeffannoos ta'e yaadni biraa kamiyyuu bu'a qabeessa kan ta'u amala, aadaa, tooftaa, haala jiruu fi jireenyaa, ilaalchaa fi kkf hawaasa keessaa kan waraabamee fi bu'uura hawaasummaa fi qorqalbii uummataa osoo gadi hin lakkifne kan bocame ta'uu isaati. Kana jechuun garuu warra dhihaas ta'e warra bahaa irraa wanti barannu hin jiru jechuu osoo hin taane akka machaa bantuu manaa dukkana keessatti gatee bakka ifni jiru barbaaduu qormaata keessoo keenyatti nu mudataniif bu'uura hawaasummaa fi qorqalbii keenya gadi dhiifnee furmaata barbaaduuf ala ala ilaaluun nu ga'uu qaba. Biyyi keenya rakkoowwan bara baraaf ishee mudachaa turaniif furmaata kan argattu ilaalcha ergifannaa osoo hin sakatta'inii fi hin xiinxaliin qaarminee biyya alaatii ofitti fudhanne caalaa duudhaalee gaggaarii biyya keenyaa asumatti bara baraaf kuufamanii jiran akka ta'e hubachuu qabna. Dhugaadha, beekumsas ta'e muuxannoo alaa argannu duudhaa fi beekumsa aadaa qabnuun wal simsiifnee akka nuuf mijatutti mijeessinee itti fayyadamuun nuuf haaraa miti. Dhimmoota siyaasaa fi hawaas-dinagdee irrattis tooftaalee fi ilaalcha alaa argannu boca biyyoolessaa akka qabaatanii fi dhugaa qabatamaa biyya keenyaatiin akka wal simatan gochuudhaan fudhachuun keenya akkuma jirutti ta'ee adda dureedhaan rakkoo biyyi keenya qabduuf furmaata biyyi qabdu yaada jedhuun adeemuu jalqabuu akka qabnu tasumallee dagatamuu hin qabu. Gama kanaan ida'amuun duudhaa qabnu bu'uura godhannee rakkoowwan keenyaaf akkamitti furmaata arganna gaaffii jedhuuf deebii kennuuf yaada dhiyaatedha. Kitaabni kun dubbii gara fakkaatutti qoqqoodee deebii kennuuf kutaawwan afuritti kan qoqqoodaman boqonnaawwan 16 qaba. Kutaan jalqabaa dhimmoota ida'amuuf kaka'umsa ta'anii fi yaada bu'uuraa ida'amuu kan itti dhiyaatanidha. Ida'amuu bu'uura irraa hubachuuf fedhii fi dandeettii bu'uuraa dhalli namaa uumamaan qabuun sakatta'a. Itti aanuun fedhii dhala namaa guutuuf yaadota siyaasaa fi dinagdee furmaata akeekan ciminaa fi hanqinoota isaanii ilaaluun qabiyyee fi bu'aawwan biyya keenyaaf qaban ni sakatta'a. Dhumarrattis yaadrimee bu'uuraa ida'amuu ni ifoomsa. Uumama dhala namaa fi falaasama siyaasaan dhugeeffannoo fi deebii kanaan dura dhiyaatan gidduu uraa jiru yaadni ida'amuu akkamitti guutuu akka yaade golgaa yaadaa ka'umsa ta'an ni dhiyeessa. Akkasumas ida'amuuf dhimmoota gufuu ta'an ni xiinxala. Kutaa lammataa keessatti qabiyyeen siyaasaa kan itti dhiyaatedha. Yaadni Ida'amuu waa'ee rakkoo siyaasaa biyyattii guddicha furuu barbaade, mootummaa biyyi sirnaan hin ijaaramne keessatti dimokiraasii ijaaruu fi lafa qabsiisuun qormaata biyyattii dura dhaabbachuu danda'u keessa darbuun Itoophiyaa dimokiraatoftuu cimtuu dhugoomsuuf akkamitti danda'ama kan jedhudha. Kutaa kana keessatti mootummaa cimaa fi biyya dimokiraatoftuu ijaaruuf qormaata nu mudatanii fi qormaata kanneen keessa darbuuf dhimmoota wayita itti aanu maal gochuu akka qabnu nu akeekan golgaa Ida'amuu keessatti ilaalamu. Kutaa sadaffaan yaadni Ida'amuu dinagdee kan keessatti dhiyaatedha. Kutaan kun rakkoowwan dinagdee ta'an bal'inaan sakatta'uudhaan sababoota cabiinsa bu'uura dinagdee ni ibsa. Ga'umsa misoomuu Itoophiyaan qabdu sakatta'uun rakkoo dinagdeen biyyattii keessa jiru keessaa baasuu fi jijjiirama barbaadamu fiduuf maal gochuutu barbaachisa kan jedhu ni akeeka. Kutaa arfaffaa fi isa dhumaa keessatti yaadni Ida'amuu quunnamtii biyya alaa kan itti dhiyaatedha. Haalota idil addunyaa, ardii fi biyyoota naannawaa sakatta'uudhaan faayidaa biyya keenyaaf qaban ni xiinxala. Kanumaan walqabatees biyyi keenya gama quunnamtii fi dippiloomaasii biyya alaatiin falaasamni hordofuu qabduu fi fuula duraaf dhimmoota itti xiyyeeffachuu qabdu ni ifoomsa. Kitaabichi kaayyoo akkaadaamii caalaa kaayyoo siyaasaatiif waan barreeffameef haala dhiyeenya akkaadaamii kan hordofee miti. Kitaabicha keessatti Ida'amuu sammuu keessa naanneffachuun bilcheessuuf akka mijatutti kitaabotaa fi barreeffamoota barreessitoonni garagaraa barreessanitti fayyadameera. Kanaafuu kitaabolee wabii akkaataa haal dhiyeenya akkaadaamii hordofeen dhiyeessuun dirqama waan hin taaneef, akkasumas hir'inni yeroo haala kana waan daangessuuf galteewwan kitaabaa fi barreeffamootaa mul'achuu qaban jajjaboon dhuma kitaabichaatti dhiyaataniiru. Kitaabicha keessatti hanga danda'ametti jechoonni akka hiika biyyaalessaa qabaatan gochuuf yaalameera. Adeemsa kana keessatti hiikni jechootaa hiika dogoggoraa akka hin qabaanne of eeggannoo gochuuf jecha jechoonni bakkuma itti eeramanitti hiika isaanii ifoomsuun yaalameera. Barreeffamicha keessatti jechoonni hin ifoomne yookiin irra dibaadhaan kan bira darbaman immoo hiikni jibsoo dhuma kitaabichaa irratti itti kennameera. Kutaa 1 Bu'uura Yaada Ida'amuu Boqonnaa 1 Fedhii fi Dandeettii Ida'amuu Uumamaan Qabnu. Yaada dhala namaa fayyadu kamirrattiyyuu irra deddeebiin yaaduu keenyaan dura waa'ee uumama dhala namaa yaaduun barbaachisaadha. Uumama dhala namaa beekuun gama tokkoon waan isa barbaachisu fedhii fi waan inni barbaadu hawwii beeknee galmaan ga'uuf, gama biraatiin immoo dandeettii isaa hubatee dandeettii qabu kana guutummaan guutuutti akka itti fayyadamu haalota isa dandeessisan hubachuuf nama fayyada. Kanaaf otuu yaada bu'uura ida'amuutti hin seeniin dura waa'ee fedhii fi dandeettii dhalli namaa uumamaan qabu xiinxalla. 1.1 Fedhii dhalli namaa uumamaan qabu. Fedhiin dhalli namaa irra caalaan amala idil addunyaa kan qabu yommuu ta'u, Hawwiin dhala namaa garuu haala jireenya isaa waliin bifa wal madaalaa ta'een garaagarummaa qaba. Daa'imman Afrikaa hedduun waan dhandhamanii fi nyaatanii mar'imaanitti isaan cobu kan eeggatan waan fedhiin soorachuu isaanii hin guutamneefidha. Ilmaan hiyyeessaa Afrikaa ta'uun isaanii iyya mar'imaan isaanii gadi hin jechisiisu. Beelli ijaan wanta nyaatamuu hin qabneef adabadhee gadi taa'aan qaba dhimma jedhamu miti. Beelli isaan hin raffisu. Wanta dhandhaman dhabuun akka ashaangulliitii karaa irratti hawwan sana dhabuu miti. Nama ta'uu keenyaan fedhiiwwan miirota keenyaa hanqachuun yookiin hir'achuun keessa keenyaa nutti watwaatu. Hanqinoota kana ifatti beekuus beekuu dhiisuus ni dandeenya. Haa ta'u malee hanqinoota kana guutuuf dhama'uun keenya kan hin oolle. Fedhiiwwan dhala namaa kan hoogganu dhiibbaa fi sodaa jiraachuu ofii mirkaneeffachuu irraa maddedha. Fedhii jiraachuu ofii mirkaneeffachuu fedhii kallattii fi fedhii alkallattii jechuun kutaalee bu'uuraa lamatti qoodnee ilaaluu ni dandeenya. Fedhiin kallattii fedhii jiraachuu keenya karaa ifaa fi dhihoo ta'een balaaf saaxiluu irraa of baraaruuti. Kana jechuunis dhalli namaa jiraachuu isaanii kallattiidhaan wantoonni qoran kanneen akka ajjeechaa, waraana, beelaa fi deega yookiin fedhii miidhaa bifa kamiinuu irratti taasifamu irraa of baraaruu fi lubbuun turuudha. Fedhiin kun fedhii sadarkaa dhuunfaattis ta'e sadarkaa hawaasaattis jirudha. Akka dhuunfaatti namoonni miidhaa ofirraa ittisanii lubbuun turuu ni fedhu. Haaluma wal fakkaatuun akka hawaasaattis lammiileen ofii fi biyya isaanii haleellaa fi weerara biyya alaarraa baraaruun jireenya isaanii itti fufsiisuu ni fedhu. Ofii fi biyya isaanii irraa haleellaa biyya alaa ittisuu yommuu jennu fedhiin lammiilee akka nama dhuunfaa tokkootti balaa irraa of baraaruun dhimmoota biyyaalessaa irrattis ni mudata jechuu keenya malee namoota jaalala biyyaaf du'an jechuu keenya miti. Sababni isaas jaalala biyyaatiif du'uun fedhii jiraachuu kallattii caalaa eenyummaa fi kabaja garee wajjin kan wal qabatudha. Sadarkaa nama dhuunfaa tokkoottis haa ta'u sadarkaa hawaasaatti fedhii jiraachuu guutuuf jechuunis waraanaan, ajjeechaa fi kan kana fakkaataniin balaa jiraachuu lammiilee irratti aggaamamu ittisuuf biyyoonni dhaabbilee kanneen akka poolisii, raayyaa ittisaa, nageenyaa fi kan kana fakkaatan hundeessu. Lammiileenis otoo meeshaalee waraanaa hidhatanii ba'uun isaan hin barbaachisne balaa biyya keessaas ta'e biyyoota alaa irraa isaan irra ga'uu danda'u irraa karaa dhaabbilee kanaatiin eeggamu. Mootummaanis haleellaa lammiilee irra dhaqqabuu danda'u ittisuun fedhii jiraachuu isaanii guuta jechuudha. Gama biraatiin fedhiin jiraachuu dhala namaa balaa ifaa fi dhiyootti mul'atu irraa ittisuu qofa osoo hin taane balaa karaa alkallattiin isaan mudachuu danda'u irraayis eeguu dabalata. Fedhii alkallattii kana fedhii qaamaa yookiin foonii, fedhii maqaa gaarii horachuu, fedhii ulfinaa fi fedhii bilisummaa jechuun kutaalee saditti qoodnee ilaaluu ni dandeenya. Fedhiiwwan qaamaa yookiin fedhiin foonii fedhiiwwan bineensota faana qooddannu yommuu ta'an, kanneen akka soorachuu, dhuguu, qulqullaa'uu yookiin bobba'uu, bultii horachuu, bakka jireenyaa tolfachuu, dhibee irraa eeggamuu fi kan kana fakkaataniin kan ibsamudha. Biyyoonni fedhiiwwan kanaaf deebii kan kennan karaa dhaabbilee eegumsa dinagdee fi hawaasummaa isaaniitiini. Qonnaa fi wabii nyaataa, fayyaa, barumsa, bishaanii fi sagantaaleen kana fakkaatan kan diriirfaman fedhiiwwan qaamaa lammiileetiif deebii kennuuf jedhameeti. Hanqinni guutamuu fedhiiwwan kanaa lammiilee irraan dararama ol'aanaa fi gaaga'ama guddaa geessisuu irra darbuun du'aaf kan isaan saaxiludha. Fedhiin qaamaa yookiin foonii guutamuu dhabuu isaa irraa kan ka'e nageenyi dinagdee fi hawaasummaa lammiilee balaarra waan bu'uuf haalli namoonni beelaan, dhibeen, rakkoolee namtolchee fi uumamaa garagaraatiin harca'an ni uumama. Kunis karaa alkallattii ta'een jiraachuu namootaa balaarra buusa. Fedhii maqaa gaarii yookiin ulfinaa horachuu kan jennu namoonni maqaan isaanii waan gaariitiin akka kaafamu fedhii isaan mul'isan jechuudha. Fedhii ulfina barbaaduu fi gatii ofiif kennuuti. Fedhiin kun baay'ee wal xaxaa fi fedhiiwwan biroo faana walitti hidhannoo cimaa qabaachuu isaa irraa kan ka'e yeroo baay'ee ifatti adda baafamee kan deebiin kennamuuf miti. Dhalli namaa uumama hunda keessaa uumama seenaa qabu ta'uun isaa ifadha. Uumama keessaas fedhii seenaa hojjechuu kan qabu dhala namaa qofadha. Kanaafuu hojiiwwan hojjetu hunda keessatti maqaan isaa akka yaadatamuu ni barbaada. Wayita lubbuun jiru ofii isaatii mormatee fi dubbatee eenyummaa ofii kabachiifata. Erga addunyaa kana irraa du'aan boqatee booda garuu kana raawwachuu hin danda'u. Hojiiwwan isaatu bakka isaa bu'ee isaaf dubbata. Duraanuu maqaa isaa waan gaariin kaasisuu kan barbaadeef du'a isaa booda maqaan isaa waan gaariin akka yaadatamuufidha. Bakka inni hin jirretti akka isaaf mormuufidha. Duuti hin ooluu, maqaan hin awwaalamuu makmaaksi jedhu kun fedhii keenya isa kana kan agarsiisudha. Fedhiin maqaa gaarii horachuu fedhii of birattis haa ta'u namoota kaan biratti iddoo gaarii qabaachuu fi kabajamuuti. Dhalli namaa gatiin inni ofiif kennu gatii fi kabaja namoonni biroo kennaniif irratti kan bu'uureffame ta'uyyuu, tilmaamni namoonni biraa kennaniif kun karaan isaan ittiin hiikanis haalaan murteessaadha. Kunis sadarkaa nama dhuunfaa tokkoo fi hawaasaatti waan mul'atudha. Namni tokko gatiin yookiin bakki inni ofiif kennu ilaalcha hiriyoonnii fi ollaan isaa isaaf qaban irraa kan maddu ta'uyyuu, namni kun haalli inni ittiin of ilaalu haala inni itti namoota biraa ilaalu irratti murtaa'a. Sadarkaa hawaasaattis hawaasni tokko gatiin inni ofiif kennu gatii yookiin bakka hawaasni biroo isaaf kennuu fi akkaataa hawaasichi itti hiiku irratti kan hundaa'edha. Gaaffii maqaa jechuun gaaffii walqixxummaa jechuudha. Gaaffiin walqixxummaa akka xiqqeeffamee hin ilaalamneef kanneen birootiin wal bira qabamee yommuu ilaalamus gatii yookiin bakki gad-aanaa akka hin arganneef akkasumas olaanee mul'achuuf carraaqqii godhamudha. Gaaffiiwwan eenyummaa qaama fedhii maqaati. Fedhii maqaa ol kaafachuuti. Fedhii maqaa keessa gaaffiin walqixxummaa jiraatuyyuu fedhiin kun walqixxummaa mirkaneessuun qofa deebi'uu dhiisuu danda'a. Fedhiin dhala namaa hawwii otoo wal irraa hin kutiin maqaa ol kaasanii leellisuudhaan kan qabame waan ta'eef fedhiin kabajaa walqixxummaa qofaan hin dhaabbatu. Namoonni ol aanaa ta'anii mul'achuuf foon isaanii du'ullee faara fedhii maqaan isaanii akka waamamu barbaaduu ni mul'isa. Gosti fedhii inni sadaffaan fedhii bilisummaadha. Durii kaasee hanga har'aatti dhalli namaa micciirraa fi hidhaa nama biraa irraa bilisoomuuf wareegama hedduu kaffalaa ture. Bilisummaan filannoowwan jireenya keenya keessatti nu quunnaman mara irratti ofiin murtee dabarfachuudha. Fedhiin bilisummaan jiraachuu dhala namaa waliin walitti hidhata guddaa kan qabuu fi amaluma dhala namaati. Namoonni du'a gidduu hulluuqaa dhaadannoo kan dhageessisaniif bilisummaan isaan dirqisiiseetu. Ija ida'amuutiin yommuu ilaalamu fedhiiwwan dhala namaa amala ida'amuu akka qaban hubachuun ni danda'ama. Gama tokkoon fedhiiwwan tokkoon tokkoon isaanii kan walitti ida'amanii fi fedhiiwwan ida'amoo yommuu ta'an, gama birootiin immoo gidduu isaanii wal faallessuun waan jiruuf namoonni fedhiiwwan kana qofaa qofaatti otoo hin taane ida'amuun qofa milkeessuu danda'u. Fedhiiwwan hundi isaanii kan walitti hidhamanidha yommuu jennu fedhiin inni tokko isa biraa fakkaata jechuu keenyadha. Fakkeenyaaf, fedhii jiraachuu yommuu jennu fedhii haleellaawwan kallattiin qaama biraa irraa nu qaqqabuu danda'u irraa eeggamuu jechuudha. Kunis karaa biraa yommuu ilaalamu bilisummaa jechuudha. Fedhiin bilisummaa keenya hir'achaa yommuu dhufu bu'aan isaa inni dhumaa balaa kallattiin jiraachuutti aggaamamedha. Hidhamuu keenyaan bilisummaa dhabne yommuu jennu qaama keenya irratti namni biraa ajajaa jira jechuudha. Kanaafuu fedhii jiraachuu kallattii qaama fedhii bilisummaati jechuu ni dandeenya. Haa ta'u malee hidhaa irraa hiikamuun qofaa isaatti bilisummaa malee walqixxummaa hin mirkaneessu. Walqixxummaan hacuuccaa namicha nu hidheerraa bilisoomuu qofaa osoo hin taane namicha nu hidhe sana cinaa dhaabbachuu fi walqixxee dorgomuu dabalata. Gama biraatiin immoo fedhiiwwan gidduu wal faallessuun ni jira. Fedhii jiraachuu yommuu guunnu fedhii bilisummaa hir'isuu dandeenya. Fakkeenyaaf, lammiilee haleellaa irraa ittisuuf jecha lammiilee irratti to'annoo cimaa taasifna. Bilisummaan lammiilee eeguuf jecha yoo tarkaanfii fudhachuu dhiisne immoo namni heeraa fi seera cabsuun haleellaa.